Akkam jirta? Nagaa kooti, akkam isin? Galata Waaqayyoo, ani nagaadha. Jiruuf jireenya akkami? Jiruuf jireenyi baay'ee dansaadha. Isin bira hoo akkami? Homaan jedhu, homaan jedhu. Amma qabbanni illee xiqqoo ishee hammaataa jira. Amma illee xiqqoo ishii qorri hammaataa jira. Egaa Awurooppaan akkasuma bara. Yaa yaa yaa. Ay, viidiyoo keessan tokko argeetan ture, maal inni, social media irratti, viidiyoo keessan tokko argeen ture social media irratti. Viidiyoo guyyaa 2 dura moo akkas argeetan ture. Kan maal ta'e maal? Waanuma amantii kana, maal, waan akka. Hello. Okay. I think ana bira moo sin bira? Connectioniin kiyyallee fuulii jedha. Ani manuman jira ka, I don't know, kanuma keetu. Cabbii buuse har'a nu bira ka. Cabbii waan buuseef illee xiqqoo ishii saniif illee ta'uu danda'a. Qoy, maalidha inni wanti namni baay'een waa'ee maalinni obbo Agumaanii amantii keenya qeeqe jedhanii too yeroo baay'ee Facebook guutuun viidiyoo dhaan guutamee jira. Live waraabuu kun akkamitti akkana jedha jedha. Kun sirriidha jedha. Maali qoy, maali Oromoon maaliif yeroo baay'ee akkas walirratti duula? Maaliif wal sirreessaa mee, maali, xiqqoo ishee nama gaddisiisa, beektu? Namni dhukkuba isaatiif yoo dhukkubsate qoricha dhukkuba isaarraa fayyisuuf barbaachisa, beektaa? Inni dhugaadha. Dhukkubaa wajjin jiraachaa jirra. Wal dhossaniiti walumatti irra dibaadhaan Oromoon kun, beektaa, safuu waan qabuu fi bor fooyyaa, iftaan fooyyaa jedhee jiraata. Dhugaa hamma gadi baastee dubbattee dhugaan bakkee hin bahinitti immoo fayyuu hin danda'u Oromoon. Amma bilisummaa jedhee wanni ta'a, bilisummaa kana keessa waan baay'eetu, bukoo baay'ee guuranii deemu, kan ilaalcha gara biraaf ergaa gara biraa adeemantu jiru, sii galee? Kanaaf kun qulqullaa'uu qaba. Waggaa dheeraa dubbachaa turre kana hundumaa fi amma maal godhanii gadi ba'aniiti Juhaar kaleessa qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo bal'eessuu fi OPDO isa guddise, isaa OPDO empower gochuu waan baay'ee hojjechaa ture. Abiyyi faa, Lammaa faa wajjin walii galee qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo bal'eessuuf, waraana Adda Bilisummaa Oromoo bal'eessuuf, gala kana caalaa wanti daggala teessan hin qabdan jedhee akkasitti dhaqee ergaa Abiyyiif Lammaa fudhateeti waraanni Adda Bilisummaa Oromoo akka inni barbadaa'u gochaa ture. Lubbuun Juwaarii lubbuu qabsaa'ota Oromoodhaa hin caalu. Kana keessa kan jiru uummanni amantiin Islaamaa namicha kana fuudhanii samaa irra kaa'anii akka inni power amma yoonaa qabsaa'onni hidhaa jiru, waa'een qabsaa'ota warra qabsoo kana rakkachaa ture maqaan ka'u isa akka gad lakkisan. Yeroo ittiin maallaqa funaane alaabaa Adda Bilisummaa Oromooti. Yeroo immoo aangoo qabatanii alaabaa sana bal'eessuu isaa irratti hojjechaa jiru. Kanaafi maal jedha, sheekii tokkotu 50,000,000, viidiyoo isaa hundee isaa ilaali. 50,000,000 dhumee Juwaar lubbuun tokkichi hafuu wayyaa. Kan jedhu haasa'e. Sii galee? Innaa Waaqayyo biratti lubbuun namaa xiqqaadhaaf guddaa qabu, mootii fi hiyyeessa hin qabu. Waaqayyo biratti lubbuun namaa wal qixxeedha. Namni kun hindaa'uun gifiin hojjetee fi waraanni Adda Bilisummaa Oromoo badiin irratti hojjete gaafa tokkoof kaayyoo kaawwatee jira, gaafa itti gaafatamu jira. Okay, Namni kun sheeka criminalist. sheeka sheekicha moo? Inni Juwaariin faarsaa jiru maal, biyya kana kan jedhu hundi isaanii Juwaariin faarsaa jiru barra fakkeessuudhaafitti bilisummaa jedhu malee isaan Islamic Sharia law'uudhaaf adeemaa jiru. Innaa kanaafi akkamitti kana jetta ati, sheekii amantii nama gaggeessu ofiin jettee, 50,000,000 dhumee Juwaariin lubbuun isaa dararamuu qaba kan jettu? Namni kun nama wanjalanyaadha. Achirra dabartee illee nama amantii geggeessu tokko akkas hin jedhu, akkamittiin ati akkas jetta ati? Kun ideology warra terroristii ergamtoota Arabaati kun malee Oromoo qulqulluun Oromummaadhaaf filmaata godha. Hojii Jawaar hojjete immoo yeroo keessatti itti gaafatamu jira. Kan jiru haasofnaani Islaama arrabse maaloodha jedhanii paa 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 jechuutti kaana. I don't care. Natti fakkaataa, natti fakkaataa, kinoo isin bakkuma namichi waan jedhe xiqqoo ishii viidiyoo xiqqoo gabaabduu takka argee, namni an post godhe argeetan ture, akkuma amma isin jettan kana. Maybe akka malee Jawaar jaalata natti fakkaate namichi kun, kanaaf kana jedhe natti fakkaata. Akka yaada kiyyan ibsachaa jiraani, yaada kiyyumaan, akka yaada kiyyaanittani Jawaar waan jaalatuu fi san jedhe natti fakkaata agartanii. Ammoo obbo Agumaanii amantii keenya keessa yoo namicha akkas jedhe sani arrabsuu qaba malee amantii keenya maa arrabsaa jedhanii ijoolleen baay'een iyyaa jiru, hiriyootuma kiyyallee dabalatanii too. Ayyitu amala Islaamaati. Amalli Islaamaa rabshaadha isaan barri. Tokko patience hin qabanii, dhugaa baruun barbaadanii, violentiidha religionichiyyuu. Kanaaf wacu, kanaaf nama arrabsu. Nu arrabsu, nama arrabsuuf yeroo hin qabnu. Kaayyoo qabna. Oromummaan hundumaa olii. Laali, waan tokko hubadhu, boleesso. Biyya Oromoo keessatti Oromoon akka cabu kan godhe nafxanyaa yookaan Minilik jenna miti, suni ideology colonization wanni ta'a. Kan gadaa systemii cabse Ottoman Empire Islaamummaadha, kan biyya keenya keessatti gadaan akka badu kan godhe. Afaan Oromoo dhiisanii afaan Islaamaa, afaan Arabaa promotion akkasii hojjetu. Kaayyoo Oromootiif fi kanaadha kanan dubbadhe. Aadaa Oromoo, biyyi tokko bilisa bahuudhaa fi aadaansaa, eenyummaansaa eegamuu barbaachisa. Kana gadhiisanii isa sana promote gochaa jiru. Sanaadha. This is a very serious issue. Issue cimaadha kun jechuudhaaf hin siin jedhee. Yaa, namni aadaa ofii qabachuu qabaa, hunduu duraan dursee too eenyummaa ofiitti deebi'uu qabaa, aadaa ofiitti deebi'uu qabaa. Sani inni wanti guddaan sani. Garuu amma mee maaluma goona ka amma silaa namni akkas wal jeeqaa jira. Qabsootu qajeelcha. Jara kana wajjin ilaali, amantii gadaa systemii keessatti mirgi namaa eegamaadha. Biyya abbaa taateetti eega biyyi bilisoome booddee amantii isaanii akka barbaadanitti wanni ta'uu danda'a. Amma jarri kan gochaa jirani submission and surrender to the Arab ideology dha kan isaan adeeman. Namichi immoo yoo laakii ta'e aangoorra bahee isa kan akka isaaniif facilitate godhu. Kana hawwiin isaanii. Sun immoo hin danda'amu. Namichi kun namicha kana dubbate moo? Namicha kana dubbate sheekticha jettu? Namtittiin sunu ganaa gaaffii qabdi. Isheenuu mataan ishee iyyuu, hundi ishee, Islaamni hundi ishee tokkumaa bara. Islaamni maalinni kaayyoo Oromummaa hin qaban, hundi isaanii sobanii waan gara biraa haasa'u. Yooti dhugaatti dubbattee amansiisuuf jettee Islaamaan lolte, Islaam arrabsite maaloodhaa jedhu. This is not true. Yaa yaa. yaa. Dhugaa haasofne, qabsoon itti jirru qabsoo Oromummaati. Oromummaa sana ijaaruu irratti tokko taane adeemuu qabna. Kanaaf keessa keessa waan isaan hojjetan waan baay'eedha. Dhugaatti gad babbaqasnee haasofne, akkasitti walii gallee adeemuu qabna. Amantiillee, amantii irratti hundaa'uun illee, amantii babal'isuu fi qabsaa'uun illee gaarii miti. Namni amantii ofii hordofuu qaba, garuu amantii irratti hundaa'uun gaarii miti natti fakkaata qabsoo keessatti. Amantii darbu hin jiru, isaantu amantii fide bara. Amantii maal jedha beektaa? Oromoo amantii keenya caala. Oromoo malee Oromoo irraa dhimma hin qabnu, amantii keenya. Nuti shaadaan keenya, mootii keenya Muhammad Rasuuliidha. Oromoon nuufi secondaryidha. Amma Akkasii jedhu bara. Amma maarree kun akkasoo ta'e rakkoo baay'eetu jira jechaadha. Maali, duru maali rakkoon? Nafxanyaan koo matter of wanti qoodhaan wanni ta'uu kan nu qabee jiru isaan kanaadha bara. Yoo Wallagga rukutame, yoo Walloon rukutame, yoo iddoon tokko rukutame, kan callisanii ta'anii diinaajjin walii galanii wanni ta'anii as far as amantiin isaanii akka barbaadan hamma ta'eefitti isaan dhimma Oromoo irraa dhimma qaban fakkeessuudhaaf odeessuu bara. Egaa asirratti maaliif asirratti namuma bee dhiifama naaf godha illee isin afaan ittan isin qabe, asirratti namuma beekuuturraa waa hubatu miti. Amma Jawaar haati warra isaa kiristaana jedhu, I don't know, hin beeku, garuu akkas jedhu. Soba. Stylii Islaamaati bara. Styliin Islaamaa yeroo itti brain wash godhanii of qabbaneessi, of lallaaffisanii haasa'u. Isheen Argobbaadha. Si galee, jabarsiidha isheen. Jechuun haati warraa saamu. Ati manaa isaammaa intala biyya keenyaati. Isheen an beeka. Garuu haati Booranaa, abbaan ishee fi ani iddoo tokkotti dhalannee wajjiniis Naayiroobii turre abbaa ishee wajjin. Harka keenya irratti dhalatte Arfaaseen bara. Ah, okay. Amaarre maatiidhaa maatiidhaa yumaarre isin. Isin maatiidhaa yumaarre. Maal jette? Maatiidhaa yu jechaadha kaa isin akkas taanan. Abbaa ishee wajjin kaa. Yaa abbaa. Abbaa ishee wajjin. Yaa. Taaddalee Gammadaa Urgeessaati abbaan ishee. Ah, okay. Ishiin amantii kiristaanaa hordoftii miti? Inni amantii musliimaa natti fakkaate. Jawaar. Obboleessa isheen haati Booranaadha. Naayiroobiitti dhattee asallamte haati ishee. Ah, okay. Sii galee? Ah. Kanaaf amma polotikaa Oromoo wal fakkeessuudhaafitti ani Islaamaa, isheen Kiristaanaa, maaloodhaa minaaminidha jetti gurbattii Jawaar jedhan sanattu. Jawaari Argobbaadhaan Arsii ga'ee dhalateeti. Arsiidha yoo fedhe, Arsii yookaan fedhe immoo Harar ofiin jedha. Sii galee? Argobbaan gosa Oromooti. Gosuma Oromooti Argobbaan. Argobbaan Oromoo miti. Aha, yeroo tokko Contingency society warra Yemen irraa dhufanii biyyatti hafanidha isaan dur dur. Ah, kanatti namichi tokko biyyatti yeroo tokko walgahii tokko irratti biyya Arabaatii dhufee Jawaarii maal maal jedhee dubbatee ture, yaadattu? Ah? Namichi tokko walgahii tokko irratti viidiyoo isaa argeetan, yeroo tokko Jawaarii biyya Arabaatii dhufee jechaa ture, yaadattu? Viidiyoo wayii argeetan ture. Jawaar Yemen irraa. I don't care. Jawaari Argobbaattan beekanii, Arabii fi Argobbaan tokkuma. Islamic fanaticiidha kan isaan oofan. Yaa kana. Na Baay'ee. isa kanaaf Arfaaseenii abbaan ishee ilma Baraambaraas Gammadaa Urgeessaati, wal beennaa waliin turre. Isheen sun immoo haati immoo Booranaadha. Warra Booranaa jira miti, dhalaan Booranaa kun bari gara boorree Keeniyaa fi wanni irra Booranaa Moyaalee kan jiran akka barbaade wal keessa deemuu, gurraachas waan sagaleessa. Abbaan manaa ishee Kikuyyuu ture, achirraa Taaddaleetti heerumte. No, Kikuyyuu hin turre, gurbaa Air Force tokko Lammaa kan jedhamu ture, ijoollee Ambootu duraan ishee fuudhe. Halo, haadha Arfaasee kana. Innaa Lammaan kun Naayiroobiitti Itoophiyaa Air Force keessaa bahee achi ture. Innaa ishee fuudhee utuu jiru, Taaddalee Gammadaa kun immoo innis nama stand hin qabnedha. Uummata Arsii kana wajjin walii galee achitti asallamee, uummanni Arsii kun sharrii hojjetti, sii galee, dhadheeti dubartii kana Taaddalee jedhama Lammaa jalaa baasaniitu isa kanatti heerumsiisan. Sii galee? Innaa sana keessa gurbaan inni Air Force sun immoo hoteela qabaa, business qabaa. Dhimma ishee hin godhanne. Booranni biyya sanaa akkuma barbaade abbaa barbaade jijjiistee dhiisee intala Sumaalee tokko Argeessaa irraa kan dhufte fuudhe. Na haala sanatti ture. Booda Arfaaseen kun achitti dhalattee. Arfaaseen abbaadhaanis haadhaanis Oromoodha, jaartiin Jawaartun. Arfaaseen haadhaanis abbaadhaanis Oromoodha. Arfaasee Gammadaati abbaa ishii, akkasumatti fakkaata. Boorana, Boorana Kamaarree, Boorana haati, Oromoodhuma jechaadha. Sun immoo nama Wallaggaati, iddoo tokko dhalannee wal beekna Taaddalee wajjin. Ah, okay. Haati ishii hoo? Haati ishee Booranaan siin jedhaa bara. Oromoo oro jechuun Boorana keessa amma gosti biraatis hin jiraa miti? Amaarris hin jiru Boorana Boorana keessa. qulqulluu Booranaati isheen, haati gaa kashalabbeedhuma dubartoota Naayiroobii kana keessa deemtu turte. Ah, okay. Ma Oromoo keessa kashalabbeetu baay'ate amma, tani waraana Oromoosis diigee warruma kashalabbeedha jedhamu. But anyway, amma waa'ee Jawaariif deemne. Jawaari acoora baariidha, sobdeeti haati manaa koo Protestaantiidha, maaloodha, ani Islaamaa, kana kana itti wal keessa rukutuudhaaf uummanni Wallaggaa isaan hin gowwoomu. Guyyaa tokko church Oromoo dhattee hin beektu Arfaaseen. Warruma Islaamaa kanaa gashee wanni taatu sin jechuuf hin jedhe, that's the story. Okay, baay'ee nama rakkisa. Amma qabsoo kanuma, qabsoo Oromoo kana silaa akkasitti kun Oromoon achittis du'a, asittis du'a. Qabsoo kanaaf gufuun ta'u kana maal maal gochaa jirtu isin akka hayyuu tokkootitti waan qabsoo kanarratti? Gufuun ta'uu gufuu buqqisaa deemuudha. Kana gufuu baattee wanni taatee wajjin adeemuu hin dandeessu. Gufuu lafa argitetti buqqisuu barbaachisaadha. Kana qabsoodha inni mataan isaa. Yaa, baay'ee baay'ee rakkisaadha dhugaa. Maaliif ana na gaddisiisu, Oromoo, ani akka nama tokkootitti Oromoon yoo wal lolu natti hin tolu. Oromoon yoo ammoo akkasitti waraanni biyya Itoophiyaa sunis isa ajjeesu natti hin tolu. Na anillee waan siyaasaa Qabsoo kana gara siin ga'e dhaga'e boleesso. Qabsoo kana akka inni laamshaa'u kan godhe Jawaar akka ta'e beektaati. Jawaar ani dhiyeenyuma kanan arge maali miidiyaa OM an jedhu Akka kanarratti. Jawaar waraana Adda Bilisummaa Oromoo harka kennatee akka inni cabu aangoo barbaachaaf Abiy Fayyuu walii galee waraana Adda Bilisummaa Oromoo akka inni badu kan gochaa ture akka isa ta'e beektaa ati? Baay'ee nama rakkisa. Anillee waan siyaasaa baay'ee hin beeku hagas mara keessa see. Ennaa kanaadha. Yeroo gara biraan si bilbilaa moo irran jira jedhime nagaatti. Tole tole guddaa galatoomadha ol tasgabbeessaa. Okay. Oromoo waan tokkoon isinitti hima. Iccitiin baasaa jira. Maaf natti bilbiltu? Namichi kun akka liiv irratti isa waraabaa jiru hin beeku. Maal tasgabbooftanii hin dhaggeeffattanii? Shira nu keessa jiru shira woboo keessa jirun baasaa jira. Oromoo tana qubee barsiisna moo maal ishii goona? Tasgabbooftanii hin dhaggeeffattanii? Oromoo dhageessee jirta gurra keetiin namichi kun akka nani liiv irratti isa waraabu hin beeku. Ani nama siyaasaa ta'uu kiyya isa nan beeku. Akkanatti ragaa isiniif inni isinitti agarsiisna diina keessan eenyu akka ta'e isinitti agarsiisna adabattanii na dhaggeeffachuu turtan. Akkamitti haa dubbadhu inni hin beeku kana. Kana booda liivii kana laalee laaluu baate homaa natti hin fakkaatu. Maaliif akkanatti uummata kiyya biraan ga'uufan namichi kuni akka liivii isa waraabaa jiru hin beeku. Nuyi ragaa waliin deemna tanna nu diigu as keessa jira. Amma argitanii miti Yeroo biraa gara biraa haasofnaa jedhee namatu bilbilee as keessa waan laalaa jiraniif namatu bilbilee too live irratti si dhaga'aa jirra jedhee muddee tooyi natti fakkaate tan bahe jechaadha. Bahe moo dhiise kana booda iccittii isinii fidee jira kinoo laal. Naafxanyaa jala fiiginaadha anan isiniin jedhu kanaaf Haacaaluun ajjeefamuudhan dura guyyaa 4 dura dursee isinitti himee ta'u mucaa ajjeesuuf ta'u Oromoo baraaraayi isiniin jedheen ture. Boru u'u jettanii boochuu lubbuu mucaa kanaan deebistanii isiniin jedheen ture. Namichi kun miseensa woboo akka ta'e himatee jira jechaadha. Yoo Miseensi wbo liivii kana keessa jiraattan namicha kana wbo keessaa buqqistan malee Oromooni qabsoo gara hidhannooti duubatti deebi'aa jechaadha. Shira akkanaa warra xaxutu nu keessa jira jechaadha. Jaal Marroon guyyaa muraasa dura viidiyoo wayiitiin nuyi Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa mana hidhaati baasisna qabsoon nu goonu jedhee dubbate jechaadha. Jagna jechaadha Jaal Marroon. Namichi kuni ergamaa OPDO akka ta'e harka dhibbaan dhibbaa argitan nu keessatti ijaarrame woboo keessatti ijaarrame namichi kun. Isin agarsiisee jira agartanii? Akkana hojiin akkana. OM akkanumaan taa'ee oduu dubbisu namni ebelu du'e jedhee dubbisu sanirra ani iccitii baay'ee takka takkaan isinitti himaan ture na dhaga'uu diddan. Gaafa ijoolleen teenya naannoo Amaaratitti ijoolleen saddeeti ajjeefamtu waggaa 2 dura isinitti hime shirri kun Oromoo bittinneessuuf Oromoo facaasuuf malee mootummaatu ijoollee san ajjeese ijoollee barattoota 8 naannoo Amaaratitti yuunivarsiitii keessatti san ajjeese mootummaadha malee nama dhuunfaa miti gaafa ani isiniin jedhu namni na dhaga'e hin jiru. Gaafan ani Haacaaluun ajjeefamuufi jedhee guyyaa 4 durseetoo isinitti himu ragaa waliin isinitti himu amaa afaan Amaariffaatiin afaan Oromiffaatiin nan amanne Oromoon. Nan amanne jechaadha. Viidiyoon sun ammas onlaayinii jira jechaadha. Guyyaa isaa waliin barreeffamee jira. Oromoon tan beektu naafxanyaa jala fiiguu, miidiyaa naafxanyaa jala fiiguu, viidiyoo naafxanyaa jala fiiguu. Oromoon tan beektu wal arrabsuu, Oromoon tan beektu wal xiqqeessuu gandummaadhaan wal qooduu. Torban tokko dura guyyaa 7 dura Oromoo amantii keessaa ba'a, Oromoo gandummaa keessaa ba'a isiniin jennaan namoonni baay'een keessan dhuftanii maal naan jettan? Maa waan akkasii dubbattuu jettan? Har'a namichi kuni amantii qabatee gadi dhufe kanaafan waan dafeetu odeeffannoon na gaheefi waan kun. Wanti ani live irratti hanga har'aa dubbadhe odeeffannoo argadheetu irratti ragaa gahaa irratti yoon amaneen dubbadha. Lammii kiyyaa fi lubbuu kiyyas nan kenna. Soba takka dubbadheetu hin beeku guyyaa tokko. Ragaa malee soba tokko dubbadheetu hin beeku. Oromoon rakkoon nu qabnu maalidha? Rakkoon nu qabnu waliin dhageenyu. Rakkoon